Akkana jedhe sheekichi jenne, yaa horichaa, yaa horichaa, yaa horichaa, si qabaachuu wama hundaaf qoricha, abbaa horii wama hunda gabbaraa, qalbiyyeessaa wama hunda. Akkana jedhe sheekichi jenne, yaa horichaa, yaa horichaa, yaa horichaa, si qabaachuu wama hundaaf qoricha, abbaa horii wama hunda gabbaraa, qalbiyyeessaa wama hunda shabbaraa jedhe bar. Kana walitti araarsuudhaaf dhufe. Namni yoo abbaan waa qabaate, ilmi bakkeetti kabajaa qaba. Yoo abbaan dhama qabaate asiif achi jedhe, ilmatu alatti kabajama. Allahu daara al-aakiraa walaa tansa nasiibaka min ad-duniyaa. Maal jennaan, waan aakiraallee dalagi, waan duniyaa kan keetiilee irraa fuudhin keessaan dhiisin. Naasuuf gammachuun, argachuuf dhabuun, jabaachuuf laafuun, ulfinnaaf salphinni, furdinnaaf qal'inni, dheerinnaaf gabaabbinni, tolinnaaf badhinni miseensota gamtaa jireenyaa. Addunyaan nama doogna qabaachuu qabdi jechuudha arjaa beeksisuudhaaf. Tole. Duniyaan nama qabaataa qabaachuu qabdi nama dhabaa beeksisuudhaaf. Duniyaan ifa qabaachuu qabdi dukkana agarsiisuudhaaf. Dukkanni jiraachuun laazima ifti beekamuudhaaf. Duniyaan yoo arjaan qabaatiin doogni hin beekamu. Yoo kennaan qabaatiin dhowwataan hin beekamu. Yoo ifan qabaatiin dukkanni hin beekamu. Yoo duuti hin argamin duu jireenyi hin beekamu. Yoo gubbaan hin argamin jalli hin argamu. Yoo mirgi hin jiraatin bitaan hin beekamu. Kana walitti qabata Kana jechuudha. walitti qabata. Wanni kana walitti qabata. Miseensa gamtaa jireenyaa. Miseensa gamtaa jireenyaa. Wanni isii walii mataa sufaa fi ammoo alayka bitaqwallahi in kunta aqila ya'tiika bil arzaaqu min haysu laa tadri fakayfa takaafu alfaqra wallaahu raaziqu faqad razaqa alxayra walhuuta fil bahri iza almar'u lam yalbas siyaaban min attuqaa taqallaba uryaanan wa in kaana kaasiyaa wa khayru libaasi almar'i xaa'atu rabbihi walaa khayra fi man kaana lillaahi aasiyaa. Toltuu kana mara ka mataa wali guduunfee nuu qabu taqwaadha. Taqwaadha. Sodaa Rabbii. Eewwa. Sodaan Rabbii jiraannaan khayriin hin jiru. Sodaa Rabbii akka nama bofaa sodaatu faa sodaachuu se'aa namni. Eewwa. Akka nama raacha xabiyaadhaan. Na'am. Bofti halkan yoo sitti dhufe sodaachise. Sodaa Rabbii akkanatti kan beeyne. Eewwa. Sodaan Rabbii sodaa qalbii dhaabi jiddu waan inni dhorke dhiiftee waan inni ajajje hojjechuuti sodaan Rabbii. Sodaan Rabbii ergamaa Rabbii itti hidhachuudha. Sodaan Rabbii waan gaggaariin hundi sodaa Rabbii irratti waan rarra'u, waan hamtuu hundarraa fagaachuudhaan sodaa Rabbii irratti kan Allahu akbar, Allahu akbar. Sodaan keenya kam isaa ta'uu qaba. Laa takda'anna lixama'in alal makluuqi fa inna dhaalika naqsun fi ddiini laa yaqdiru al-abda an ya'tiika habbata kardalin illaa bi'izni alladhii sawwaaka min xiini fa inna rizqaka bayna al-kaafi wan Bismillahir Rahmanir.